Gaafa naa gaba dhaqee nama asirratti ergitee kana boosicha kana guutuu tokkotti siin geessuudha. Maala gaafa madda kee. Suuraa fudhadhaa kubana kan laafe. Maala kana hamne. Tete maala kana. Maala kaka. Maala kana. Maala kaka. Maala kana bakka ta'e siraa kan deema. Deebi siine. Siine. Siine bakka hundi bitta. Maala kana hanni yaa ta'u fasal jee takkaafi takka gaa. Akka madda inni bara. Beekte. Akka madda inni bara. Anni dhaqee danaa akka dhabbada bara. Akka madda inni. Mana kana hin gabbaa gattee ruuyitii harka fudhattee gabbaate. Anis tijarkatti fudhadhaa ta'e ilmaan keessa deeni kitis mala dhayiga. Isaan maa kana rakkisu jiru asirraa hin dabala. Isaan maa kana rakkisu. Guwaadha ajjeeste ati isasitti ilmaan keessa deemu. Isaan maa beekama. Nama harka jiraa beekama. Wala kuteenya. Wala ati goote kana takka takka ittiin sirba. Anu anni ni babdadhee dhufee maal? Yooni na Babdadhee taasisanu. babdadhee anni dhufee yooni na gwaata kate sadeen keetti sichitti. Eessa jiran? Lubbuu sakkaamee sadii Ijoolleen walii xiqqee malee. eessa jirti? Mana hin beeku. Bakka jiran naa himi. Na ajjeese. Bakka jiran naa hima iyyuu. Na ajjeese sin jee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun kita nonton keenya nagaa fi jaalala isin eegalee baraadha. Jirra jirtu warraa seegi gaafa nooyee eega guyyaa eeggatte alatti nama jaha araba nabbitti akkasuma tumsiifte arraantanaan gartee xiqqishoo mataa ol qabadhee haakamallee nageessuu itti asumatti egaa isumaatu eega galtii dhufeen irraa eegan gartee maallaqallee kan hin argatte isin kan isiidhattiin kan agartan maallaqa asuma harkaan qabu guddumaan maallaqatti kan isaan maallaquma sanii wallee nabbitte akkana gootee haakamallee dhaqun orobbite ammaas akkasii waan qollaftee kuttee karama qabutti nagarree ijoollee xiyyeegaa guyyaa sanii hin agarree jetti boodee waa dhufan walumaan harka hojii naannaa ammallee isiin dhufu jirti gasittuu mee lafaana tura yoo manaa godhaadha. Yaa makan naa dabte maaltu ma isa dhufte Asiin jira. makan naa dabte kun Kan godhe. haakama dhaquu dhorkite dhiigni eeggatta asin nagaa isaa yaa'ee dhufe maallaqa asitti hin ganne maallaqa asin agarre siisin agarre qoy asitti haatu waan Maaliif duuta kan Akkaan sitti duubatti ergeetiin uumamaa. sirraa kan yaakama si geessane haalaas kan Maaliif? annama ati namaa natti ergitee yaakama nan geessine annama sitti ergeetiin yaakama geessa eenyu akkuma ajjeene. keessaa kan komin dhage eenyu mana kana keessa homin gabbeen eenyu wanta kana kan jira kunoo bishaan gurraachaan taa'ee dhufu jira bishaan maaltu waan ajanne qoon waan hin nyaadhu eenyu kan akkuma naa agartee ni as ta'u jira eegan irraa eeganii kutan ati isaan gara baatee kutte eenyu dhufeen irraa eegan alaa dhufeen irraa eegan bara eenyu na hidhe ummataa dhiigni nagaa isaa dhume san na hidhi siin jee amma akkasiin san gubbaan waan dhuftee kuttee dhiiga nagaa isaa dhume qoonqoodhaan jirtu guyyaa lama guutuu akkana jira mee ijoolleen tiyyoo Ijoollee immoo cuudhaan fuudhaaf jeetiin hin dhufeen beeti jette. Ijoolleen gamtee jette. Huccuun fuudhaa fi Waan irraa Qullubbii jijjiiru. kuttee immoo huccuu fuudhuuf dhufte isaa kaanaa jecha dhufe. Waan irraa jijjiiruun argina. Nama sitti ergee sirraa kan wajjiniin dhufee Namni deemee bakka inni tolchee waan qullubbiidha. lakki waliin dhufee sirraa ni neen. Ammoo maal jecha dhufte? Hidhaa waliin sirraa ni neen. Ammoo maal jecha dhufte? Isaanii wajjin sirraa eegee kalaas kaa. Haakima ndako itti diddeete haakima nutti as gabbeessee geessa. Ana didi haakima. Guyyaa san kan haakima si geessa naannoo irratti nantinne guyyaan haadha sirraa eegee. Eega. Kana jarkiidhaan na hidhi jee daddabee osoo nan dawwakee ciisu harkootu duuba na nineeti. Miilaa fi harka na nine. Ani yoomin siidhe. Yoomin siidhe. Na nine eeyyee. Anaan siidhe. Hidhamumaa dhufe. Ol seeniiti qoonqoodhaa fi maallaqa naa kan haakimaan dhagaa. Hangaan fayyuu nama tokkotti waan takka dubbannu. Ol seenii maallaqa naa kan. Bikkaan dheengetti ta'e waliin kaa'e. Ol seenii maallaqa naa kanni qoonqoodhaan naa kanni. Qonkos. Loonii fi qoonqoon haatu yoo ta'e malee waan akkana gosi godhaa kana gartee waan akkanatti gara jabiin akkanatti waan kanarra raawwatteef nama jaha guutuu keessaa maallaqa bittee nama jaha guutuu araba nabbe. Ammoo. Almaan si kannasanii mi? Silaa umma keessumaa fi adawwii namatti ta'a. Waan kana hunda takka takka wal gaafachuu ta'e. Alaal asii miti beekin Itoophiyaa gadi. Ittiin si gaafachuu ta'a. Bifa amma kame saniifoo. Yaa ammaan tana yaadarkaa isa hojii godhuudhaan qaamni kiyya kun akkana jira. Qaamni kana eeggatti na caccabsan. Laala asirraan dhiigni nagaa isa yaa'u jiruun fuudhee ainihin fi maxxanse. Haakaman da'e.
Rakkoo banamitti kan eeggate banaman na jira. Amma ol seenii fi maallaqa naa kan jiru. Maallaqaan si kan eeggate si kan guutuu naas kan ijoollee xiyya immoo dhufeetii si gaafadha. Egaa naaf mana kee dhufe boodaan si gaafadha. Kai nasi geessaa qaba. Nan geessi. Kai siin geessare. Ijoollee xiyyaa fi kun maallaqa naas kan. Ijoollee jechaan olin nama bifu bakka qabu ijoollee gaggaabataati. Feetiifu bakka dhabdi. Kan qabne wala gara naa beeku. Mukaan deemtaa mallaqa dhuu deemtaa. Lakka sinnaani mukni lubbuun ni beeka kaatee biyye. Eenyu adawwiinte. Oyin beekaare. Adawwiinte eenyu. Adawwiin dachii rabbiitu nuti biyya lafarlee adawwiin hatta'e. Ha? Biyya lafaatillee adawwiin hatta'u jira. Ayyee. Akkuu feeja. Saniifuu lubbuu beekuun Saniifuu muka qabattee deemti saniifuu. Saniifuu daruuri gaafii beekuun kan namni gisee diinni. Bakka kana mataa nama geessu deemta. Namni gisee diinnitti addummaate. Abbeesaa yakkan dhage akka jaan dhageenye nama tala si oole. Nama tala oolteef ulee jabduu qabaddu dura kutee. Nama immoo diina feeti. Wallaahi dhugaafee. Irraa shakkanii jaan. Nama saniifi kuni lubbuu xiyyaafan. Waan hin tola si oolee fi ulee qabattee ulee jabduu qabattee na jechuudha. Sinaa beekama. Wanni nan tola si oolee tola si ooluu baadhu wanni inni nan dalagate gartee silaa usan sararri bira. Ammoo waan ati narra raawwatte kana siin garsiisudha. Ammas qabattee maa dhaabbata rooltee minatti deekaasi. Altee mi asiin natti de. Gaati harka laattuu malee siin jaare. Emitti nafiraata. Ammoo ol deemteeti laal. Konkolaa laafittee bikkaan taa'uutu ol ka'uu dadhabbii kiyyaa miti jeekan. Akkaan jiru naaf beeka. Duuba akkamitti Waan keessa jiru naaf beeka akkaan itti oolee naaf beeka. Amma eessaa dhuftee ochi fudhachuuftee biyya mukuu kan bahilati. Maallaqa qofa naas kaayi. Maallaqaan Guna bicho fudhadha jee kachee utuu Maallaqaan baratanii si taanaan kanneen ankaa dhaggeeffadhu maallaqaan eeggadde si kanneen guutuu as naa kaayi. Maallaqa kan naamti. Maallaqa san guutuu as naa kaayi. Maallaqa akka maallaqa bareedaa kan Gaafa naa gama dhaqeen nama ati natti ergitee kana goositti kana guutuu tokkotti si himsiisudha. Maallaqa akka maallaqa Kunturaa fudhadhaa kubanatti laate. Maallaqa naa hamne. Ettee maallaqa naa hamne. Maallaqa kan? Maallaqa naa hamne. Maallaqa kan? Maallaqa bakka keessi naa kan. Maallaqa keessi naa kan. Ulfin na isheetti yaada. Ulfin sa keessatti ulfin gara tuuri ibsi. Maallaqa naa kan deebi maallaqa deebi. Akka tira ibsi deebi beeytami. Askatti maallaqa naa deebi. Maallaqa kan sikan. Maallaqa kan sikan. Siine. Maallaqa kan kannatti. Hanjii mana kofa taasisa no. Hai. Dina kofa bitta. Maallaqa naa kan ni ade ofasar je takaabi takkaga. Akama dai ne bara. Beekte? Akama dai ne bara. Annin dhaqee dinaan akka dhabbadame kan. Akama dai ne siime. Siime. Mantaa fi- Asla mana kai. Asla mana Ifi kai. basheessite. Asla mana kai. Siime akama tinjira. Ati hanga kanaaf qabda. Anta kan hin akkana ta'e kan. Eenyu. Dinaan akka dhabbadame kan. Asla mana kai. Mana kana hin gabbaa gattee ruuyi laal. Ruuyi ti harka fudhattee gabbaata. Anis tijaarkatti fudhadhaa ta'e ilmaan keessa deemee fitis malee dhayiga. Isaan maa kana rakkisu jiru asirraa hin kabala. Isaan maa kana rakkisu. Guwana ajjeeste ati sasitti ilmaan keessa deema. Isaan maa beekana. Nama harka jiraa beekata. Wala kuteenya. Sadeen duwwaa Waan ati goote kana takka ittiin sirba. Anu ani ni babdadhee dhufee maal? Yoo ni nanas Dadhee taasisanu. babdadhee ani dhufee yoo ni nagaa takka ta'e sadeen keetti sichitti Eessa jiran? lubbuu sakkaamii sadii Ijoolleen walii xiqqee malee eessa jirti? Mana hin beeku. Bakka jiran naa himi. naajjeesse. Bakka jiran naa hima iyyuu. Naajjeesse sin jee. Ijoolleen Amma bakka itti dabalatanii deeqa alatti akka isaan bakka takka godhan. mana kanaa sadeen gisee gabbaateen mana kana asii yoo fituu baatte ijoollee maallaqas kan hin haaqaman dhaqo ammas yoo kaa'u baatte nama sanis guututti ammanuma kana keessa yoo siimsisuu baadde ani hamzee miti. Ijoollee teetii waaqayyaan ilmaan keeyyaa. Anis ilma namaati ilmaan keetis.